Inni biyya namaa keessatti ana biyya tana hin beeku, isaan na dura beeka. Biyya tana na dhiisee deemaa jeellee hin yaanne. Garuu maa rakkoo hin qabu. Abdalla, baga tana hunda na goote, afaan makiyyaa tana hunda na godhe. Waasii miti, anuma tana ma arrabsiteetu tana hunda if godhe garuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu, kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam nagayaa qabdanii isiniin jenna. Asumaan har'aan tana haasawaa babbareedaa tokko isiniif qabadheetiin dhufee, garuu nuttillee asin beeknaan jechuu jirtanii, an isin naan jettanis asumaan bahaa. Amma kunnoo viidiyoo ajaa'ibaa tanaan isiniif qabadhee dhufee, haasawaa babbareedaa kamaalii yoo naan jettanii, anaa fi abbaa mana kiyyaa wal dhabbii teenya tanuma nu jidduu jirtu sanirraa kaaseetiin arraan tana dhiyoo tana isa laaluuf kaniin garaa hin qabne garaa hin qabaa jee piraankii irratti dalagee hangam hanga inni na jaalatu laaluu fi. Garuu inni nan jaalatu, sababni inni na nan jaalanneefis niin beeka, waan nan jaalanneefi waan akkana na jibbuufis niin beekaa. Maalii yoo jettan, sababa waa'ee ililliitii fi waa'ee duniyaa irraa kan ka'e jecha wal dhabbiin teenya tana. Arraan tana garuu gama keessan ija teessan dura fideetiin ija daawwattoota kiyyaa duratti dhiifama karadhaa jeetiin yaada qabaa. Akka inni dhiifama naaf godhullee garuu abdii guddoon irraa qabaa. Sanumaafuu if duran abdadhuu kan abdatan rabbi akkasii. Hanga inni dhufuu nu faana turaan isiniin jedha. Akkasii ammaan tana inni bakka dalagaa jira. Anilleen ammumaan dura galee karaa gizeen deemuun bilbilee fi dhufu jira. Ammaan tana nu faana turaa, waliin haa turruun isiniin jaa. Akkasii kunnoo deebinee jirra, seen kottu. Daawwattoota keenya, kunnoo gama keessan deebinee dhufnee jirra, nu simadhaa isiniin jenna. Maali daawwattoota keenya nara? Taa'ee kottu mee, daawwattoota keenya narra uuma nagayaati. Fardi demoo sunnaa? Fardi dee. Kaameraa wayii piraankiidha garuu ifi dura. Piraankii maaliin si godhaa miti, mee kottan. Asii qimee na biratti. Niin jarjara erga. Asii qimee na biratti haa. Niin jarjaraan jira nama. Maali jarjarinaa fi si jidduu jiru? Haala amma jarjaraan na jira. Amma maaliif na yaamte osoo hin jenne, jarjaraan na jira maaliif kanneen? Xayyi baay'ee maaliif na yaamte? Wanni inni si yaameef dhiifamaan si kadhadhu si yaame. Mubaaraka. Taphachuu jira. Yeroo hundaa ishee saaluma gad lakkifte immoo. Haa taphatu ree maali? Nama ajaa'iba kan ammaati wallahi. Ilmoo ilmoo karaa gadi hin bahin isin jedhe. Maal taati, bashaaraan jiru as mana ijoollee hojii jira. La ilmoon karuma irrattuu gadi hin bahin. Kalaas ammaan tana dhiifama akkanaaf gootuuf hin si yaame. Kama. Dhiifama dhiyoo tana piraankii sirra dalagee naatti araaramuu didde sana. Dhiifama. Maali gaasoo qabdan? Amma tanaaf ni yaamte, waan birootiin na yaamte? Tanaafin si yaame haa, tanaaf na yaamte moo waan birootiif na yaamte maali? Ati Egaa yoo abbaa dhimma mana fadhii- kiyyaatiimi? Aboon abbaa mana keetii, abbaa mana keetii miti. Duba abbaa mana shayxaanaati yoo abbaa mana kiyyaan ta'in. Waay, ajaa'ibuma qabda. Ana amma dadhabeetiin dhufellee dhaan haasoo dheeraa narraa dhiisira. Maal dalagdee dadhabdee Fardiidha, fardiidha qonnaan jettee mi? Fardi- Waan dhufteef qolliin atti. Dhagee, fardiin tanarra fardiin uumaa hin jirtu haa Abdallaa. Hin barbaadu, dhiifama keetillee hin barbaadu. Yoo hin barbaanne akkasitti hokkama. Akkamitti hin barbaanne Kaameraa dhiifama? kaameraa ho'attee dhiifama naa godhee naan jechuun guddaati. Bar ilmoo walirraa qabna naafiyatiin kun nama biyya tana keessa wal Hin fuudhe. beeku, ilmoo xiyyoon fedha fudhadhee hin deeman. Ilmoo maal fudhattee deemta? Naafiyati bar nama yama kana keessa wal ilmoo xiyyaa kana as galfachuu. Naafiyati nama as keessa wal fuudhe deemtee, obboleessa nama biyya wal fuudhe karaa Biyyaa kana miti waliin dhufe. biyyaa miti yoo fedhe samira samiratti ol fuunu. Maal jechuu Dhumatti jaalatee fitee hin jiru. Akkamiin dhumatti gaa? Kalaas fitee hin jiru obboleetti, yoo fedhe waraqaa hedduu siif hin kennan. Ajaa'ibuma qabdaa wallaa, ajaa'iba addaa kana qabda. Waraqaa maal naa kan tasaa Abdallaa? Kalaas kaaree mana irraa barbaadde, mana irraa qabde. Jaalalti xiyyaa fitee dhumattee maali? Sababni irra dhumattuuf maali? Dhumatti yoo hin jiru. Harkatti dhalaan fuudhullee hin fuudhuuf hin deemaa akkasitti hooggamee. Ajaa'ibuma qabdaa. Maal fuuta, si haa fuutu jinniin, osoo ilmoo qabdu, osoo jaartii qabdu dhalaa biraa lallaalta. Na tokkoffaadha waan takkaan si. Maal naa himta? Gaafa dhiyoollee Fatiyaalee ni arrabsitee ta'e ilillee irraa kaatee akkuma bakkuma seenya nyaannee hawwattati. Sanirraa kaateeti ichinillee dunee kutee duneellee arrabsite, dunee dubbii duniyaa sanillee Walitti araaramnee dhimma dhumte. Narraa fuudhi, dunee birallee si geesseetiin duniyaa walitti kan araarsee dhiifama isiniin godhe. Deebitee ta duniyaa sanirraa buutee ta faraanii fi ta yaaddoo keessallee buutee yaaddoo arrabsite. Laal, Fatiyaa fi anis walitti araaramne tilifoonaan, namumaatu hin argini malee. Duniyaa fi ammoo ani akka namni arkutti addunyaa gubbaa walitti Feetu araaramne. Fatiyaa telefoona itti araarame feetu dhiisi. Yaaddoo yoomiin arrabse amma? Yaaddoo sanuu fiidiyoo ati gad lakkifte daawwattu minoo ragaan. Fiidiyoo sanirraa duniyaarraa buutee ati deebitee yaaddoo illee arrabsite. Ati tanaatu liinaa si dhiisise. Laa, numa fedhuu jaartii arraba dheerattuuf jaartii gartee mi'oon wanta san numa barbaadu san. Maal jechuudha gaabdalla, maal haasa'u jirta? Kana sanii naasota biroo jirtu, haasoo biroo illee narraa haasoo natti hin dheeresee, haasoo dheeraa narraa dhiisa, haasoo dheeraan fedhu. Dhageessaa mugurra. Akkam jechuudha Haasuma- gaafii kun maali? An kalaa siin jaaladhaa mi'a. Yaa abbaa yaada. Jaalala. Ati abbaa mubaarakii bara abbaa mana kiyyaati maal ta'a? Arraameen abbaa mubaarak ta'uu fi na jaalachuu kan natti garsiiftu warra natti ibsan. Duraan sin jaaladhu. Takkaan dhageenya akkeetu beeku waa'uma jaalaa jaala jaamatu sirra. Ajaa'ibuma qabda wallaahi nama. Arra si dhagaas namaa sitti hima eenyu sitti hima. Namni maaliif natti hima gaa? Ayyee. Namni maaliif natti hima? Amma mee sana haasoo dheeraan qabu waan waan haasoo yeroo illee qabu amma si wajjin taa'ee viidiyoo maruuf si wajjin haasoo illee yeroo hin qabu. An bara amma viidiyoo marutti hin jiru na hojii haasooyite. Bara haasoo hin fedhu haa maru fedhaa dhiisu. Itti daawwattoota duraan jiraame asirratti illee waa hedduun hin dubbisin. Kalaas gaanilleen akkuma isaan gammachuu teenya harkaniifin asis siyaameemi. Amma laa mucaallee sharraa hin oldeeffadha takka jiru. Mucaa ol deeffatta naa ol deebisa Yoo fedhe dhadhageeffadhu. yoo fedhe duraanuu darsa keessee qopheessee darsa keessee qopheessee Darsa naa qopheessu eessatti hin deema duba? Eessatti hin deema? Mana yoo fedhe mana irraa gabbaa yookaan sharara deemtaa bareedi. Maal jechuudha gaaffii kun? Biti biyyaan baatee Akki kun maal jechuudha gaa qo'ime? Laallina amma haasoo waan takka barsiime waan takka illee bara duraan illee sitti hime fiidiyoo duratti illee alatti illee sitti hime waan takka naasii iddoo wanni jiraatu akka hin jirtu hin jiru. Wannummaan naasii iddoo jiraatu hin jirtu ni na. Waa'een jaarsaa jaarsummaa amma asii booda naasii du'aa dhaabbattu ni hafti osoo. Maal haasoo jirte isaa ammaan tanaati? Waan takka illee An akka walitti araaramne gammachuun jiraannuun fedha malee akka ati adda baane jettuun Arra fedha. barta arra barta akka gammachuudhaan gaafa naasii gorsan diddee arraan tana fakkeenyaaf hoggaa naasii gorsan hiddee arra si dhagaamne na fakkaatte. Arra maan adda geemti qoy? Duraanis anuma adda geemti. Qabla qabda amma laasanii boo ulaalleen bana ulaan karraa. Eessatti hin deemu qoy gaa? Tunilleen bana mana Eessatti hin ofii deemu? mana narraa boo dandeesse. Eessatti hin baaniin tun dhalaadha. Ni baate. Shamarran deddeema. Wayi si biyya karee muduraa tun hin diine guyyaadha baatee kutuu dandeesse baleeti. Atillee namallee taatu ni qabdaame firallee taatu hin qabdu. Hin qabu fireessa. Silaa fira qabaadhee akkana si wajjin taa'u. Nama kabalchiifte namni mataa nama mataateetu. Firaas hin qabu namaas hin qabu firri kiyyaa fi namni kiyya suma. Bineensillee dhagaseef nima bineensillee nama dhiisi ilma namaa dhiisi bineensi nu firee qaba yoo naa hime fedhe. Si galee Ajaa'ibuma qabda ajaa'iba addaa kana. si galee. Wallaahi nama ajaa'ibsiista. Ammaan tana dhageessi diinuma. Dhageessi naan himin waa tokko illee kaameeraa cufeeti fayyada isa qabdu dhokkutu. Kaameeraa cufee darsa kee hordofee deemu dhiifama naaf godhi khalaas. Nin cufa kun kaameeraa cufa kaameeraa. Akkam gaa? Karaa sanammaa hojii wajjin gobu cufa kaameeraa. Maal haasa'u jirta isaa xiqqoo idilee kana hunda. Cufee egaa siin jee kaameeraa cufeeti fayyada isa qabdu irraa qaba. Kayyi mucaalee yookiin mucaa kayyi ol deebise yookiin kayyi oliin deeffadhe kayyi. Ogguun deemuree khalaas mucaa fudhadheetumaan deeme jechuudha bar. Wallah. Eega. Bara ilmooti galfachuudhaaf waa hunda jaayiza godhadheera. Har'aa kan sitti sitti himu. Galfachuudhaaf eh. Warra kan bira naataa ilmoon ilmoo fudhattee ilmooti wayii ilmoon wayii xiqqaadhaa kan fuutee akkumatti ilmoo shararaan deema. Lakki anaatti qaraadha takkanuma sharaara deddeemtu. Amma kana sun guddisni Khalaas gaa Soomaaliin guddisaa miti dhiifama naa godhi ree ati maali kana hunda haasa'uun? Dhiifama gaafa nan taa'i waan sanirraa siin jiru taa'i gaafa nan liinaa badiin tun badii urruma si oofti taa'i siin jiru san diddee taa'i amma dhiifama amma if gadhee. Amma if garuu siin hin jennee bar. Amma if harkuun maali haa? Yoo amma if garte ree. Duraanis ifumaan harku jira ree maaliin amma if arga? Kalaas eegi duraan if harku jiraatte waraqaa ta'e akkas fitu fedhaan amma. Waraqaan barbaadu an siin barbaada malee. Yaa waraqaa illee fedhe waraqaan na jirti siin fite. Bar siin barbaadaan jira waraqaa. An siin barbaadu haa bireete afaan hin dhukkubsine kai haa kanarraa. Mee kai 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 kai. Amma nun daddarbiniiti nu dhiisi gaa kalaas Abdallaa maal taate sa? Kai mee deem baafadhu waraqaa. Eessatti hin baafadha qoy? Waraqaa jettillee yoo fedhe siin kennaa kai. Waraqaa maal naa kan taayyee? Waraqaa duraanuu gaafa muduraa sunuu waan ati jechaa jirtu siin beekaati. Waraqaa sun hojii daawwattoota daawwattoota keenya waraqaa mudurallee waan waraqaa sana Waan akkanaa dhiisi kalaas asumatti haasawaan daddeeressinii gattaa Abdallaa. Saniifuu ani amma dhiifama naa godhe Abdallaa maal taate sa? Dhiifamni si godhu jirtu gartee waraqaa jettillee gartee siif. Waraqaa maal haasa'ite sa? Bara ammaa afaan Oromoo beektu waraqaa siif fidaa siif fidaa afaan Oromoo yoo beekte kaameeraa cufi viidiyoo bireetiin hojjaa sana kaameeraa. Kaameeraan cufu na dhageeffadhu. Makkaan si jee fi waraqaa idilee siif fideetiin dhufa takka jiru. Waraqaa maal naa fidde sa? Waraqaa idilee siif fideetiin dhufa asuma taa'iti bakkuma amma ta'e tona gartee asuma taa'iti ni eegi. Abdallaa. Na dhiisi. Abdallaa. Hin beeku. Waan ture maal? Asuma taa'iti Akkas- kaameeraa asuma taa'iti. Kaameeraa maal duraan ta'a miti koo? Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya kunnoo Abdallaan dhiifama naaf godhaa jeekaniin an yaame dhiifama naa godhu didee waraqaan sii fidaa jechu jira isinillee warri fuudhii isiif irraa dhiisii jechu jirtan dhiifama wajjin piliis waliin nu deebisaan dhugaan isinii hima. Isin faa abdatee deemu jira Abdallaanii saniifuu waliin nu deebisaadha daawwattoota keenya. Namni biraallee ni jira manguddootti illee deemeetiin himadha. Gama keessaniin isinillee koomantii jala barreessaadha aada namaatii jaartii isaati haadha ilmoo isaati. Akka walitti deebinu godhaadha akkasiitii nagee.